إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، درسين كأنك سدمي سقلفة آيات قرتنيتين 158 الرالة يا ربين كأن فده. ربما آيات متنا تكت اللي تودن درسي كان كيستي. وهي قول الله تبارك وتعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. آية جتتنا. بعد أن أشار سبحانه فيما تقدم إلى الجهاد، وهي جهادات التأكيكي جنان آياتو تدبرت كيست ويتمال جدو: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ويتجد أما دوبر غرتني معالم حجي وكم ملتولي حجي ربين كننو إبسط سين دوبا غرتني أكوا ولتك أبيتي حجي في جهاده حجي تغرتني نوعي جهاد الراته، لكن جهاد لا قتال فيه، جهاد غرتني تنين مولو لوهيتون قبنكم حديث كيست رفه. واني ولدتك أبي في حجي في جهاد لأن فيهما شق الأنفس، إنك نفسي كيس جرا، وتلف الأموال كبين اللي بهوتو كيس جرا كنافي جرا. مناسبان برو اللي تملت هنجرتي ربين كأن نواهي صبري دبتي جنان آياتو تدبرت كيستي: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. جئ واهي صبري دبتي جنان دوبر غرتني حجي اتأنسيتن انفده مالف جنان لما فيه من الأمور المحتاجة إليه، أمرين هدون يوكان إمي هدون وانتون هدون كغرتني تنين موتنو صبري اتهجمتو وانجرتو في حجي كان كيسا صبري غرتنيتين قدتي وان هجممو في غرتنيتين كناف ولت أنسى جدي وري غريم مناسبة كنا اللي ملسا مناسبة لچو هنجرتي حجي في غرتنيتين جهاد ولت أنسى مناسبة دبن سنيف صبري اللي غرتنيتين موتنو غا صبري اللي ولت أنسيتين فيده مناسبة غرتيتين أما دبتم تتناف جيتشو حجي كيسا وان هجدون كغرتنيتين صبرت هجمت وان جرتوف جيتشو. ربين كأن أكجر سبحانه وتعالى: إن الصفا صفا في والمروة مروة اللينج نغرتني مقع نغرتني تني مقع غار لمانيتي صفا نغرتني تني نموتنو اسمي إناتي إعرابني إسي مقدرة تعذرت دوغي مروان أمو إعرابني إسي ظاهرة فتحة ظاهرة دجتشو صفا نغرتني جمعي له مروة مفردة صفان أغرتني جمعي صفاتي يجو جمعي غرتني تنين موتنو صفاتي. وهو الحجر الأملس غرتني دقاق القلو كنان أغرتني تنين موتنو صفا جدا مأخوذ من صفا يصفو إذا خلص واحده مفرن إسا صفات أكما حسا غرتني تنين حسات حسرت جمعا صفات صفرت جمعا ججو تائن الراغة أكما نوات نورت جمعا أغرتني تنين مو صفات صفرت جمعا جتشو. إذن جتشي صفا جلكن جمعي ده جمعي صفات جتشو صفات جتشون الحجر الأملس جتشا لقاق القلو كنان أغرتني تنين موتن صفا جدا. إن الصفا أغرتني تنين صفا في والمروة مروة اللين أغرتني تنين موتن لقاتي تكا جدا لقاتي تكا للافا جدا مفرد جن جمعي غرتني تن جمعي نسا مروي تائن الراغتن جچون غرتني مفرد المروي وكان غرتني واحد المروي جناني كتابنا غرتني. Safaa fi gartaniitiin Marwaan jechuun zaata isii osoo hin tahin eeysa'ya beynahumaa jechuu, jedduu lamaan arreeduun, jedduu lamaan agartaniitiin fiiguun, sa'yii godhuun, xawaafuun min shacaa'irillaahi, shacaa'ira Rabbi irraayi jechuu, shacaa'ira Rabbi irraayi jechuu. Shacaa'ira Rabbi irraayi jechuun ey a'laamu diinihi zaahira, mallattoo diinirraayi jechuudha. ومتعبداته أرتني تعبدنا الله بالسعي بينهما، صفا في مروى كان جدو كان أغرتني تنين سكسكا يوكان فيغا يوكان طوافا جتشو الربي نغبرا جد. محلي اتربي نغبر غرتني جدو لمان الريدودان يوكان طوافودان يوكان فيغودان أرتني محلي أكسيسن يا صفا في مروان شعائر ربي الراي جئ غرتني. Jechi gartaniitiin shacaa'ira jedhu kuni waa hedduu irratti dubbatamaa beeytanii, bootota gartanii keessatti ibaadaan hajjii dalagamtuunillee shacaa'ira jedhan. Matama ibaadaa achitti dalagamtuu saniinillee shacaa'ira jedhan jecha. من شعائر الله جتشون أي من المواضع التي يقام فيها أمر من أمور دينه جتشون. صفا في مروى من شعائر الله جتشون بوتوتا كيستي غرتنيتين نموتنو أمرين دين دلقم جتشون. أمرين أغرتني أمور الدين الراته توكو بكيت دلقم سني مالي. أمرين أغرتني أمور الدين الراته كبكسني تدلقمو بتلسني تدلقمو، وهو السعي بينهما جدو لمان الريدو أغرتني جدو لمان فيقول. وأكدت الجملة بإن جملة نغرتني إنا نكد أست إن الصفا جدي وأن غرتني ججبيسيف إن مالي في، لأن بعض المسلمين غري مسلم توتا كانوا مترددين كشك أنت أنجتشو جدو لمان كان فيقول في كون السعي بين الصفا والمروة من شعائر الله. أرتني صفا في مروة جدو الريدون كن شعائر ربي تهو كان نمشك تجرى، وكانوا يظنون كيادا تجرى قرتني أن السعي بينهما من أحوال الجاهلية جدو يادا جدو قرتني صفا في مروة كان فيقون أمور جاهليات جدو والرياد جرى أنصار كيس قرين كأكنا ياد جرى قرتني. كناف قرتني شكي سن كيسا لكوداف صفا في مروان شعائر ربي الرأي جدين قرتني معالم دين ربيتي ملتو دين ربيتي، وكان بوتا قرتني تنين موتنو عبادان قرتني تنين مو كيستي دلقمت الرأي عبادان أجتي دلقمت مالي جن السعي بينهما جدو لمان قرتني تنين موتنو في قولة. واني قرتني إسان صفا في مروة كان جدو في قون أغرتني تنين موتنو معصية واني جدني يادنف أنصار غرين أغرتني أكما روايات غري كيست رفيتنين جده دران أغرتني تنين موتنو صفا في مروة كان قبا سنم لما تجرى تابوت لما جرى أغرتني كانوا حاسر هجة من سبيل الرا tokko maqaan isaa isaaf jedhanii ni kalamuu ammoo naa'ilaa jedhanii. Isaafiin kun safarra jira. Naa'ilaan ammoo gartaniitiin immoo tunuu marwarra jira. Mushriktoonni wayita xawaafan agartaniitiin immoo isa tuqataa gartanii deeman. Wayita safa gubbaa gayan agartaniitiin immoo isaafii kanatti ufrigan. Isa kana dhungatan. Yoo marwatti achi dacha'an ammoo naa'ilaa kanatti ufrigan agartaniitiin immoo tunu. Amma ammoo eega islaamummaan dhuftee aqiidaan isaanii safaa godhattee qulqullooftee yaqiinni gartanii isaanii jabaatee tiniin jedhe waan dur dalaynu gartanii tiniin immoo tunuu akkamitti dalaynaa jedhan. Waan dur dalaynu akkamitti dalaynaa jedhanii ma'asiyatti ilaalan jechuudha. Garuu qura'aanni gaa akkuma gartanii gaa waliin laallu kana فلا جناح عليه أن يطوف بهما جدا جرامره إيه كيسا ديكو هدا يادا كان أمو بيكيغا إسان تو يادا كان يادي واني أم ارتكافني إنا كان أما أكدينا جملان أكنان إن أكدم تبرا كلام غرتني تنين عربا هاسو ما آدا كيستو نما غرتني خالي الذهن تهي. Nama qoma isaa keessa homuun jirre wanni dubbii jabeessaniif hin jiru. Hatta afaan keenyatti illee akkasuma. Nama ammoo gartanii waa keessa jiran hoo qoma isaa keessa waa seenan dubbii jajjabeessita jechuudha gartanii. Dubbii jajjabeessurraa innaa tanaan jajjabeeffamte jumlaan tun. Maaf jajjabeeffamte jennaan garii muslimtootaattu jedduu Safaa Marwaa kana fiiguun sha'aa'ira jaahiliyyaati jechuu yaada. Waan dur jaahiliyyaa keessa dalaynu jedhan gartanii. Asumattuu gartanii isaanuu wal dhaban, yeroma san keessattuu gartaniitiin immoo tunuu ansaarrinuu wal dhaban. Gariin isaanii kun akka ammareef waliin dhageenye riwaayaa Imaamun Nasa'iin odeessan hadiisa Zayd ibn Haarisaa irraa ta isaan odeessan tana agartanii keessatti akka dhageenye. Gariin jedduu kana xawaafan. Hadiisa Bukhaarii Muslim keessatti ammoo ansaarri gartanii osoon islaamin manaa taabota jedhamtu takka gabbaranii wayta gartanii isiif hajjii hidhataniitiin hin jedhan maasiyattuu laalan agartaniitiin hin jedduu Safaa Marwaa kan agartanii xawaafuun maasiyaadha jedhanii laalan. Eega islaamummaan dhufte gartaniitiin immoo rasuula gaafatan jechuudha. Achirratti Rabbiin kenna aayata tana buuse: inna safaa wal marwata min sha'aa'irillah. Gartanii Safaa fi Marwaan sha'aa'ira Rabbiiti. Macaalima diin jechuu kana gartaniitiin immoo tunu gaa mashaayikni gariin zaahiruma irratti dhiifnaa jedhan. Safaa fi Marwaan sha'aa'ira Rabbiiti, mallattoo Rabbiiti, mallattoo tawxiidaati, tokkummaa Rabbi irratti waan qajeelchuu gartanii kuduraa Rabbi irratti waan qajeelchuu jedhan zaahiruma irratti dhiifne. Gariin ammoo gartanii eeysaa'ya beeynahumaan jedduu kana fiiguun agartaniitiin amruun agartaniitiin min umuuriddiin. Umuura diin irraa jechuutti gartaniitiin immoo tunu awwalan. Martuu sahiha gartanii zaahira irratti illee yoo deemtan. Haa ta'u malee agartanii hadiisaa yoo walitti ilaaltaniitiin hin jettan osoo nafsee agartanii Safaa fi Marwaan tahin jedduu kana fiiguun agartanii umuura jaahiliyyaati umuura diin jechuu ibsaa jira agartanii. Hadiisa keessatti akkuma waliin ilaalaatiin hin jirru kana. Duuba agartaniitiin immoo warroota duraan agartaniitiin akkas dalaynaa agartanii. Amma ammoo akkamitti eega islaamummaan dhufteetiin hin jette akkas dalayna jedhellee warra duraanuun dalaynu jedduu lamaan agartee Safaa Marwaa fiiguun yookaan arreeduun yookaan deemuun agartaniitiin suksukuun jedduu lamaan agarteetiin immoo Safaa Marwaa suksukuun kun ma'asiyaadha jedhu maraa Rabbiin ma'asiyaan isinirra hin jirtu jedhaaniitiin hin jira. Ammoo gartanii hukmiin agartaniitiin sa'ii maal akka tahe gartanii dubbatuudhaaf teenna yoo Rabbiin kenna fedhe. Khilaafa gartaniitiin keessa jiru waliin. Akkasuma gartanii riwaayaa Xabaraanii keessatti hadiisa Abdallah ibn Abbaas irraa akki jedhu qaalatil ansaaru jedha, ansaarri gartaniitiin hin jette jedha. Inna sa'ya bayna Safaa wal Marwati jedduu kana lamaan arreeduun jedduu Safaa Marwaa arreeduun min amril jaahiliyyati jetti jedhe. Amrii jaahiliyyootaati jetti jedhe. فأنزل الله هذه الآية jedhe عبد الله بن عباس أشرتي agartaniitiin aayani tuni buutee jechuudha. Agartanii amma isaan agartanii bakka lamatti qoodaman jechuudha. Warra agartaniitiin immoo tunuugaa dur akkas dalayna amma eega islaamummaan dhufte akkamitti dalayna jedhu. Kun ammoo warra agartaniitiin duruu achitti hin kaloofne agartaniitiin. Maaliif manaatiin agartaniitiin immoo isiif hajjii hidhataniitiin hin jedhan gooroo sanittuu hin kalaawan. Safaa fi Marwaa jedduttuu garteettiin warra hin kaloofne. Maraanuu Rabbiin agartanii maasiyaan isinirra hin jiru umuura jaahiliyyaatillee tahu amma ammoo gartaniitiin immoo tunuugaa amrii diini jechuu. Amrii diini jechuu Rabbiin kenna isaaniif ibse. Wayta jedhuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inna safaa fi wal marwata marwaalleen jedduu kana lamaan agartaniitiin fiiguun min sha'aa'irillaahi jechuun agartaniitiin immoo tunuu mallattoo diin Rabbii irraayi jedheen agartanii. Eega agartanii sha'aa'ira Rabbii taateetiin hin jette Safaa fi Marwaan eega agartanii sha'aa'ira Rabbii tahe faqad amara Allahu bita'ziimi sha'aa'irihi Rabbiin kenna ajajee jira ummata sha'aa'ira kiyya gartee guddisaa jedheen. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب jedhe gartanii. Nassi lamaan kun yoo walitti fiddeetiin hin laalte inna safaa wal marwata min sha'aa'irillaahi jechuufi. ومن يعظم شعائر الله جتون كن فإنها من تقوى القلوب. أن سورة حجيتني مال الرأرقت تكفى قرتني جر لمان شعائر ربيتي، شعائر ربي قرتني تنين كبجون أمو تقوى قلبيتي جتون رأرقن. تقوى واجب مثنى واجب، والتقوى واجبة على كل مكلف. تقوى جتون فعل المأمور وترك المحظور. وان رب تأجج دلقوا واجب، وان رب الرادوق موديسونو واجب جتون. تقوى واجب جتون. إيغا واجبة تهيتنين جده جدو لمان أغرتني تنين صفا في مروى كان فيقو واجب جتون. أرتني جدو أغرتني تنين مو صفا في مروى الريدون فرضي لازم أغرتني حجي كيست أكسم أغرتني عمرة كيست. كوني مذهب جمهورات، جمهور أغرتني علماء كأك إمام الشافعي، أك أحمد بن حنبل، أكسم إمام مالك، كران جمهور أغرتني ركني جمر رجلا. جدو كان لمان الريدون أغرتني ركن من أركان الحج وركن من أركان العمرة جيتش الرالة. أبي حنيفان أمو أغرتني تنين موتنو غا بكا ركني ما سنين هنگه يجا بكا أغرتني تنين مو ركني ما سنين هنگه. كان غرغارو مذهب جمهورا جيتش رسول الله صلى الله عليه وسلم جدو كان لمان الريدي رسول إيغسي خذوا عني مناسككم، خذوا عني مناسككم. مناسك يجون جمع منسكي إبادة حجيتين أغرتنيتين مناسك جدن نرى قبرد دلقا حجي نرى برد دلقا حجي جدن صحابة أفيتين دلقا أغرتني أكما صلاتي صلوا كما رأيتموني أصلي جدسني أغرتني حجي كيست أمو أغرتني دلقيت حجيت خذوا عني مناسككم، خذوا عني مناسككم جدن. إذن أغرتنيتين فعل الرسولات في قول الرسول كن اللي ركني ما غرغارا جتو. عائشة اللين أغرتنيتين موتنو أكجتو ما أتم الله حج من لم يسع بين الصفا والمروة ولا عمرته جت. ربين أغرتنيتين هنقوتين حجي في غرتنيتين عمرانا مجدو صفا في مروان الريديني جت. ما لي في جنان لأن الله قال إن الصفا والمروة من شعائر الله جدي. أرتني حديث أرتني طبراني كيست حديث عبد الله بن عباس سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قافتمي فقال أرتني تنين إيقا قافتمي أكن جدي إن الله كتب عليكم السعي فاسعوا. ربي أرتني جدو صفا مروة الريدو إسنرة دركما قده جدو لمان الريدا جدن أرتني فاسعوا جتون كن أمري ده أصل أمري كيست مالي وجوب جتشان أغرتني. إذن فهو ركن من أركان الحج وركن من أركان العمرة جتشان أغرتني تنين موتنو. ربين كأن أكجل صفا في مروان أغرتني من شعائر الله ملتو دين ربي الرأي يوكان أغرتني جدو لمان فيقون دين ربي الرأي جتشون أغرتني تنين أمور جاهلياتي متي أمري غرتني تنين ديني. فمن نمني غرتني تنين حجة حجة تنين جده كغرتني تنين قصد جتشون حجي جتشون غرتني تنين موتنو لغتي قصدي لجتشو حجي جتشون غرتني تنين لغة لغتي غرتني تنين موتنو قصدي دا معنى غرتني تنين حجي دا لغتي غرتني تنين قصدي قصدي مالي مطلق ما غرتني تنين قصدي تيجو غرتني لغة القصد مطلقا ورغرين قيده غرتني تنين لغتي حجي غرتي لغتي القصد الى معظم ورجد الله انجرا وان كبجما توكو قصدو دله كجد جرا شرعي تمو كان ياچسو كغرتني هبتو قبنو معنى شرعي كان القصد معنى لغة اللي مجرا وتشرعي غرتني معنى لغوي كيسان دبم معنى شرعي أمو غرتني تنين قيدو دندا معنى لغة غرتني يبسو دندا أمو بلسو اللي دندا غرتني 106 حلال شرعي غرتني تنين حجي يجون القصد إلى البيت الحرام قيد لا مطلق عمتي بيت الحرام غرتني تنين قصدو دا مالي فغرتني تنين إبادة غرتني تنين مو مخصوصة يوكا أعمال مخصوصة دلقا أدى تكاف غرتني تنين موتنو بيت الحرام قصدو يوم في زمان معين لا لا زمن معين أعمال مخصوصة لا لا لا. Yeroo maraa miti hajjiin agartanii zamana qabdi. Alhajju ashhurun ma'luumaat. Agartanii ji'oota agartaniitiin beekamtuudha agartaniitiin immoo tunu. Hatta jaahiliyyaa keessa hin beekan jechuu bara. Qur'aannu ka jedhe alhajju ashhurun ma'luumaat. Agartanii ma'luumaat ladal jamiici agartanii ji'a sadeen sani. Lamaan agartanii dabartee fi ta'amma itti deemnu agartaniitiin immoo tunu ji'a hajjiirraa bulii 15 tana jechuudha. Yookaan bulii 10 illee warri jedhu agartanii. Tasaamuha godhan malee taqriiban 15tti kaloofti jechaadha agartanii. Faman namni gartanii hajja namni wayita jedhe dhiiraa fi dubartiirrallee bu'a gaha agartanii. Namni gartaniitiin hajja jechuun beeytii rabbii gartaniitiin qassade hajjal beeyte jechuun beeytii rabbii qassade yeroo gartanii murtaa'e kana keessatti zamana muayyana kana keessatti dalagaa maqsuusaadhaaf dalagaan maqsuusaan beeytii gartaniitiin immoo 7 irra naannahe jedduu gartanii safaa marwaa gartaniitiin immoo tunuu gaafiige arafa garteetiin dhaabbate muzdalifa gartaniitiin bulee minatti gartaniitiin boolloo darbate acmaalli maqsuusaan tana gartaniitiin immoo namni beeytii gartaniitiin qassade dalagaa gartaniitiin addaa tanaaf yeroo addaa kana keessatti awi ictamara jedhe gartanii takkaahuu ka gartaniitiin umraa godhe. Umraa jechuun agartaniitiin luwatti ziyaaraadha. Ma'kuuzatu min alcimaara ka'anna zaa'ira yacmuru albayta alxaraama biziyaaratihi. Shar'itti ma'ana shar'iyyii kana kan yaachisu hubatuun الزيارة معنى اللغة اللي كيسما جرى لا لا. الزيارة لبيت الله المعظم من ربي كبجما كان غرتني تنين موتنو زيارو بأعمال مخصوصة قاكن اللي أعمال مخصوصة غرتني تنين مو ما لأعمال مخصوصة سني الإحرام غرتني تنين إحرامات إحرامات جتون فتأ ديسا فتو دامتي نمني غرتني تنين مو هدون كوان قرئنكم فا غرتني إحراما جنان وفتما سنسها. إحراما جتون نية الدخول في النسك برا أرتني نسك كان إتسينا جدي نيته أرتني عمرة كان إتسينا جدي نيته حجي كان إتسينا جدي نيته أنواع إسا غرتيتين النية ولتقبا تمتع غدا إفراد غدا كان نيته غرتني نية الدخول في النسك غرتني إحرامان غرتني تنين موتنوغا أكا غرتني تنين uffata sanin seene namni gariin namaa gartaniitiin immoo uffata san uffannaan khalaas akka waan wanna jedheeti jaarsa wayiitu asii kunoo gartanii ani bara manuma kiyya kanaa ihraamaa maali ihraamaan jennaan uffata asumarraa uffadhaa jedha gartaniitiin. Uffata miti dubbiin agartaniitiin niyyatu dukhuuli fi nusuki gartaniitiin. Achi keessa gartee ibaadaa tana itti seenaa niyyatuudha gartaniitiin immoo tunu. Namni gartanii beeytii rabbii hajjeetiniin jedhe takkaahuu ka umraa godheetiniin jedhe umraan agartaniitiniin immoo tunu amaalli isii maqsuusaan amaalli isii gabaabaadha. Ihraamaa dubbannee jirra waxxawaafu beeytirra 7 naannahu eegas ammoo wassa'yu beeyna safaa wal marwa agartanii 7 agartaniitiniin immoo tunu fiiguudha jedduu kan agartaniitiin safarraa jalqabee marwa irratti garteetiniin xumuramaa 7 jechaadha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nu ibsee jira dalagaa ufiitiin xawaafa gartaniitiin immoo tunu nisbaa kacbaatitti 7 irra naannaye daara agartanii hawla alkacbati 7 ashwaax yeroo 7 akkasuma gartanii nisbaa safaa fi marwaatitti illee gartaniitiin immoo tunu nu ibseetiniin jira gartanii 7 gartaniitiin naannahuudhaan nu ibse Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Eegas ammoo jedhe khudhu annii manaasikakum agartanii ibaadaa hajjii tana narraa baradhaa jedhaniin agartaniitiin. Faman namni hajjal beeyta jechuun agartaniitiin immoo tunuu gaa beeytii gartaniitiin immoo tunuu ziyaare hajjiidhaaf zamana gartanii addaa kana keessatti dalagaa addaa tanaan namni isii qassadee jedhe awi ictamara takkaa'uu ka gartaniitiin umraa godhe jawaabni gartaniitiin manii mee ture falaa junaaha alayhi jedhe maasiyaan isarra hin jiru damiirri alayhi manitti deebi'a. Junaaha jechuun kun ma'kuudun min aljunuux junuuxa jechuun meeyliidha. Maasiyaan maa junaaha jedhe jennaan li'anna fiihaa meeylan an ilhaqqi ila albaaxili namni maasiyaa dalagu kun haqarraa gara garteetiin dharaatitti dabe jechaadhaaf gartanii. Falaa junaaha alayhi jechuun maasiyaan isarra hin jiruu jedhe nama kanarra ka garteetiin hajji yookaan ka umraa godheerra hin jiru maal keessatti ayyaxawwafa. Aslii yaxxawwafa yataxawwafaadha. Taa'iin agartanii qulibat xaa'an fa'udgimat fi xaa'i. Xaa'iin xaa'iin keessa seentee qubee tokkocha jajjaba ta'e yaxxa jedhe. Xaa agartaniitiniin immoo tunuu quwwaa qaba. Sifaata quwwaa irraa ka gartee inni qabu isticlaa'aa fi gartaniitiniin immoo tunuu إطباق وصاد ضاد طاء ذاء مطبقة وفر من لب الحروف المذلقة جدي غرتنيتني. إذا أغرتنيتني موتنو قاول كيس سيني جتو إدغامة غرتنيتني بكا كان جرا خفة كيس جرا قاو سو إدغاما قديني تكون ألفات الربرت. معصيان قبو غرتنيتني أنه كيست بهما جتون صفا في غرتنيتني مروى أنه كيست. طواف نسبة كعباتي رسول طواف إرنا أنه ترب برسيس أمته في نسبة مصفى في مرواتي اللي جدو كان غرتني ترب فيجي ترب غرتني سعي قد أريده أمة برسيسة النرى فرد أنا الرقبة أجدني نغرتني. ما أسيان كبو جتون كوني غرتني أكريف دبنسني سببا سووني غرتني تنين مكادو إنف ما أنا نغرتني فلا جناح عليه أن يطوف بهما أنكني waan qalbii jaraa keessa gartaniitiin jiru gartaniitiin immoo haquudhaaf. Warroota dur agartee akkas dalayna jedduu garteetiin safaa marwaa sanama gartanii isaaf jedhamuuf naa'ilaaf agarteetiin jedduu san naannoyna sa'ii goona. Amma eega gartanii islaamummaan dhufteetiin jette akkamitti san dalayna jedhuuf keessaa gartaniitiin immoo tunuu yaada san dhiquudhaaf. Warra duraanuun dalaynu umuura jaahiliyyaatiin ammoo agartee jaahiliyyaa keessa namni dalaga malee agartaniitiin jedhee maasiyatti ilaalullee keessaa dhiquudhaaf. Malee ammoo gartanii hukumiin sa'iidhaa addatti akka dubbanne sani ruknun min arkaanil hajji aw al-umrati jechaadha gartanii. Riwaayaanni baaba kanaa gartaniitiin yoo walitti qabaniitiin ilaalan فيؤخذ من هذه الروايات كلها أن بعض المسلمين كانوا يتحرجون من السعي بين الصفا والمروة. أرتني حرجت الآلان معصية جدو صفا مروة أرتني الريدوكا لأسباب واحد في سنكيسة أهم أن هذا السعي كان من شعائرهم في الجاهلية. شعار أرتني تنين موان جاهليان التنبيكم تيجت يا دقري فقد كانوا يهلون أي يحرمون لمناه مناة الطاغية ثم يسعون بينهما ليتمسحوا بصنمين عليهما إسافي فينا إلى سن وهم لا يريدون أن يعملوا في الإسلام شيئا مما كان من أمر الجاهلية. يعني إسلاما قا أكيدانا قرتني تنين كل يتبرا دين كن أكيدانا ما كل ليس وان در جاهلية كيس هاسوين أكمي هاسوين جرابا وان در جاهلية كيس دلين أكمي تدلين إيجي إسلام ما تسيني حقيقة إسلام ما ورقال تيفتو أكنا جرابا كو وليون بيكو إسلام ما في قرتني جاهلية ورا قرتني نمني إسلام ما بيكو نمواي جاهلية بيكو ملكون أغرتي كجاهلية ولين أرجين إسلام ما كم بيك إيه هبتون دنده جتش جري ورا هبتي قرتني قال تفقى إيه وان دور أغرتني جاهلية كيس دلين وكم دلين إنسان جنان فنزلت هذه الآية آية تنبوت قرتني فلا جناح عليه أن يتطوف بهما كن قرتني فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يتطوف بهما أيتون كوني بؤيف لتزيل التحرج الذي كان يتردد في صدورهم وانقم إساني كيسنا أنه كان ما أسياق أبنا كان قرتني كان كيسا قرتني إرادين سودافي من السعي بين الصفا والمروة يجعل هذا وهذا إن دل على شيء فهو يدل على قوة إيمانهم جتشا وقرتني إيمان صحابة رتك أجلشا وصفاء يقينهم أرتني يقين إساني قل قلوته قرتني تنين موتو وان دور جاهلية كيس دلق مرمي الرافقاتو وان دور جاهلية كيس مرمي الرافقاتو كان قرتني تنين موتو قوة إيمان إساني رتي نمك أجلشا جتشا إيجاس ربين كان سبحانه وتعالى أكجلو ومن نمني تطوع دلقي خيرا خيري كدلقيت من جده واجبتاتي سناتاتي فهو خير له جوابني قرتني مني خيري قرتني تنين موتن إساجرا نما خيري دلقي خيري مجرا خيرا يمكن قرتني حجيته عمراته طوافته صلاته صومته وانبروته نمني خيرات دلقيت من جده فهو خير له قرتني جوابني كي قدر إيه دلقون سني قرتني إساف خيري مالي فإن الله اللهان شاكر أقرتني تنين موتنوغا قالتون فتاة إسسان. Akkasuma Rabbiin kenna asmaa'a isaa irraa shaakirii fi shakuurii gartanii. Shakuurillee shaakirillee gartaniitiin immoo tunu. Shaakirii fi shakuur min asmaa'illaahi ta'aalaa maqoota Rabbii irraa gartaniitiin. Maqoota Rabbii gartaniitiin immoo tunuu irraa. Ma'anaan isaa shaakir jechuuf shakuur jechuun alladhii yaqbalu min cibaadihi al-yasiira min al-amali jechuudha. Ka dalagama xiqqoo sirraa garteetiin qeebalee gabroota isaarraa qeebalee wayujaaziihim calayhi al-caziima min al-ajri. Ajri guddaa irratti garteetiin namaa kennu jechuudha. Fa Allaha shaakirun jechuun Rabbiin agartaniitiin immoo tunuu guddoo namaa kennaadha jechuudha waan xiqqoo dalagan irratti. Alladhii idhaa qaama cabduhu biawaamirihi laala. Kayoo gabrichi isaa awaamira isaatiin dhaabatee xaa'a isaa jala deemee jedhe acaanahu alaa dhaalika shaakir jechuun. Sanirratti garteetiin ka gartee gargaaru. Wa asnaa calayhi wa madaxahu وجازاه في قلبه نورا وإيمانا وسعة وفي بدنه قوة ونشاطا وفي جميع أحواله زيادة بركة ونماء وفي أعماله زيادة توفيق. أكنا كان غرتنيتني شاكر جتون. إيغانا أمو غرتنيتني أجري قدو كان الرتي غرتيتني كنو هم إران إرف أرتني ككنو سني جتشالا. ومن شكره لعبده أن من ترك شيئا لله غرتنيتني نموتن أعاضه الله خيرا منه. لا لا نمني ربي في جتشا وان تقول إيسيتني جد ربي وان سنجالو بكبوساف yoo gabrichi gartanii taakkuu takka isa kalaahe dhundhuma itti kalaawa Rabbi. Yoo dhundhuma takka inni kalaahe bal'inni harka lamaanii Rabbi itti kalaa. Yoo inni suuta deemaa itti dhufe agartaniitiin immoo tunuu fiigaa isatti dhaqa Rabbi. Artanii rahmata ofii isarratti dhangalaasaa jechuudha. Namni Rabbi waliin agartanii dalagate adcaafan mudaafaa argata jechuudha ajiri. Xiqqoo dalagee guddoo argata. Takkaan 10 10 agartee 700. 700 agartanii dachaa waan agartaniitiin immoo tunuu haganan jedham. Ka agartanii fottoqqee cinaa timiraa sadaqateetiin hin jedhe ikhlaasaan guyyaa qiyaamaa waan gaara Uhud gahutti dhufa ajiri. Artanii shaakir ka gartee dalagaa xiqqoo namaa guddisee kennu jechuudha agartanii. Kanaan waliin ammoo shaakir tahuu kanaan waliin aliimuun agartanii Rabbiin kenna agartaniitiin hin beekaadha. بمن يستحق الثواب الكامل نما أجري قوتون قوتت إبان إبا أرغتو قرتنيهم بيك بحسب نيته وإيمانه وتقوى كولك أرغتو بيك كأتي قد أرغتو بيك سنة حساب أرغتني إخلاصا نمتشاتي. عليم بأعمال العباد دلقا قبروتا قرتني تنيني بيك ربي فلا يضيعها درا قرتني من بل سميرو بل يجدونها أوفر ما كانت أرغتني دلقا إساني قبروني ربي برتين أرغتن irra guutuu haala isii irratti argatan jechuudha. Ala hasabi niyyaatihim allati ittala'a alayha al-aliimu al-hakiimu gartaniitiin. Kanaaf agartaniitiin immoo tunugaa aayanni ayata guddoodha. Fawaa'ida isii keessatti waan ilaallu yoo garteetiin hin jiraate hedduu ilaalleetiin hin jirra. Sanirraa waan ilaallu bakka sa'yii kana jecha. Sa'yiin ibaadaa tahuu hubannee jirra. Ruknii gartanii hajjii umraa tahuu gartanii hubanneetiin hin jirra. Yaada gartaniitiin immoo tunuu sahaabaa yaadan san aayanni tuni gartanii isaanirraa dhiquu hubanneetiin hin jirra. Duuba gartaniitiin immoo tunuu xawaafni ibaadaa mustaqillaadha. Sa'yiin ammoo ibaadaa mustaqillaan ta'u. Ibaadaan hajjii keessatti dalagamtu tuni gariin isii tamatammaan isiituu adda ibaadaattu jira. Gariin ammoo gagartaniitiin addatti ibaadaan ta'anii jira. Akka jedduu Safaa Marwaa agartanii sa'yii godhuu, akka Arafa dhaabatuu, akka Muzdalifa bulu'uu, akka boolloo darbatuu, tunniin agartanii nusuka jala deemti. Hajjii jala deemti. Agartanii malee mataan isii addatti ibaadaan taatu. Namtichi gartanii gaduma bu'ee agartanii sa'yii godhu. Jedduu Safaa Marwaa agarteetiin hin fiigumaa fi ibaadaadha jedhee yaadu. Yookaan agartaniitiin hin dhaqee Arafa dhaabatu. Hajjiin malee. Yookaan Muzdalifa bulu yookaan boolloo darbatu maal ibaadaa jedhee. Kuni gartaniitiin immoo tunuu bid'aa ta'e jechuu gaafa kana laala. Bid'aan lamaa hin beektanii. Bid'aa asliyyaa tan jirre lafaa kaasu asliyyaan. Bid'aan takka immoo idaafiyyaadha. Homa jiru kanatti waa dabalu, bifa shar'iin lafa kaaheen, muwaasafaata shar'iin lafa kaaheen ala bahu. Shar'iin agartaniitiniin immoo tunuu sa'ayyii kana akkasuma wuquufa Arafaa, mabiita Muzdalifaa, ramii jimaaraa agartanii xariiqa taba'aatiin agartanii dalagaa hajjii jala agartaniitiin deemuudhaan karaa nuu godhe malee mataa isiiti addatti miti. Xawaafa fudhadhaa. Xawaafni ibaadaa mustaqillaa mataa isaatitti. Hajjiin ala, umraan alatti gartaniitiin xawaafa godhuu hin danda'a namichi. Leeylan aw nahaaran wayta fedhe gartaniitiin. Idan faxawaafu ibaadatu mustaqillaa. Amma saa'iyu laa gartanii. Xawaafa keessatti gartanii xahaaraan sharxiidha gartaniitiin. Ammoo sa'ayii keessatti suni gartaniitiin hin sharraxamu laala. Sa'ayii gartee jidduu Safaa fi Marwaa gartaniitiin. Kanaaf ibaadaa garteetiin immoo bid'aallee lama tahuu hubatuu qabna. Bid'aa gartaniitiin asliyyaa tan jirre lafaa kaasu, idaafiyyaadha ta lammaffaa, gartanii sifa shar'iin agarteetiin jedheen ala bahu, suni gartanii idaafiyyaa jedhamtii jechuudha. Amma zamana keenya kana keessatti bid'aa gartanii idaafiyyaa tana tu baay'ata jechuudha gartaniitiin. Bid'aa idaafiyyatu baay'ata gartanii. Bifa tanaan agartee Rabbiin kadhatina jedhaniin jaahillii silaa beeka, kitaaban beeyne. Darasaan agarteetiin immoo tunu bara amma kadhama Rabbiillee du'aa'iillee dhooggite. Agartanii du'aa'iin agartanii ibaadaadha, mataan ishee bifa agarteetiin hin qabdi, kanaan ala hin bahinaadha agartanii. Gartee bifa jiru kanaan ala hin bahinaadha, shar'iin ala agartanii. Nu maal agartaniitiin mundabixuuna bishar'i, shar'iidhaan islaamni gartaniitiin immoo lugaama qaba, lugaamni isaa shar'ii kana. Kanaaf insha Allahu ta'ala warra waan dhagahe, warra agartaniitiin immoo waan barate, waan barsiiseen fayyadamu Rabbiin keenya nu haa taasisu. Ayanni ayata guddoodha. Yeroon keessa jirrullee yeroo guddaa, yeroo gartaniitiin hajjiiti. Rabbitu gartaniitiin fidee walitti waffaqeetiin jedhe. Baarakallahu fiikum. Ayanni gartaniitiin immoo tunugaa ma'anaa guddaa qabdii jechuudha gartaniitiin immoo tunu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi faarfama faaruusaa mi'aawu. Yaa mi'aawaa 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 akkam mi'aawu. Yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u. Yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u. Alhamdulillahi ya Allahu yaa kan faaruusaa mi'aawu. Ni'matee hundarrattu shukriin si haa ga'u. Sumarraa boruu sabtiin teenya silaahu nagayaan nu dabarsi keella hundaa'u. Jannata kee nu qubsiis yaa fattaahu. Hammanni ollaa habiibii nu kaayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله إلهي يا إلهي يا الله إلهي يا إلهي.